Zaad Podcast. Zaad. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kabajamtoota daawwattoota Zaad Podcast, akkasuma Zaad Miidiyaa, sagantoota hedduu bifa haarawaan jalqabnee isin biraan gahaa jirra. Zaad Podcastiin akkuma itti fufetti jira. Akkasuma sagantaa riqicha ragga'ee namoota amantaa biraarraa deebi'an mudannoowwan isaanii hedduu isin biraan gahaa jirra. Akkasuma sagantaawwan biraa hedduu create gochuudhaan namoota dandeettii addaa qaban finnee asitti sagantaa hedduu isin biraan gahaa jirra. Inshaallah amma achi sagantaawwan hedduu qabannee kan dhufaa jirru baay'ee jira waan ta'eef, isin hundinuu Zaad Miidiyaa cinaa dhaabbadhaa, jajjabeessaa isiniin jedha. Akkasuma sagantaan keenya namoota hedduu bira akka gahuuf like tuquu akka hin daganne, share godhaa, namoota hedduu biraan gahaa, namoonni fayyadaman hedduutu jira waan ta'eef jechuudha. Guyyaa har'aa sagantaa tokko, sagantaa addaa, sagantaa walitti fufaa ta'e, sagantaa dhaabbataa doktora keenya Doktor Abdul Khaaliqii waliin jalqabnee jirra. Sagantaan kun mata dureen isaa tarbiyyaa yookaan ammoo guddisa ilmaanii jechuudha. Guddisa jennee jalqabaa jirra jechuudha. Guddisa jennee mata duree keenyatti osoo hin seeniin duratti maaltu barbaachisa, maaltu ka'uu qaba jennee irra mari'annee marii bilchaataadhaan gara keessan dhufnee jirra. Doktor, baga nagaan dhuftan. Baga nagaan nu eegdan. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salaamu warahmatullahi wabarakatuh. Mee hordoftootaan wal baradhaatii gara sagantaa keenyaatti deebina. Ayyee. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Dhaggeeffattoota Zaad Podcast, baga wal argine, baga wal baranne. Inshaallah yoo Rabbi jedhe sagantoota baay'ee irratti wal argina jedheen yaada. Akkasuma warri Zaad ammoo hojii gaarii hojjetaa jirtaniif, keessattuu amma sagantaa riqichaa kaastisan, sagantoota adda addaa yuutuubii keessan irratti yoo argu sagantaa baay'ee barsiisaadha. Kanaaf itti fufaa, galanni keessan yoo jijjiirama hawaasaa waan ta'eef, jijjiiramni hawaasaa immoo amala isaarraan dhaabatu. Hin dhaabatu. Har'a hojjannettanii fatina boruna akkasumatti itti fufaa jechuudha inshaallah. Baga nagaan nu eegdan. Maashaallah, isinis baga nagaan dhuftanii. Sagantaa jalqabbii keenya guyyaa har'aatiin waa'ee tarbiyaa osuma ta'uu, garuu tarbiyyaa osoo hin seeniin duratti ilmi namaa kun gara addunyaa kanatti dhufuudhaaf awwala uumamuu qaba. Mee jalqaba irratti wanni nu ilaaluu barbaachisu uumama ilma namaati. Akkaataa uumama ilma namaati. Mata duree kana baay'ee irratti haasofnee jirra. Mee dhimma uumama ilma namaa kana kaasuun maaliif barbaachise jalqaba irratti? Galatoome. Akkuma jette sagantaan keenya sagantaa tarbiyaati. Tarii dhaggeeffattoonni ammoo maaliif waa'ee uumama ilma namaa haasa'uun barbaachisee jechuu danda'u. Wanni barbaachiseef namni tokko beektaati, amma warqii fi dhagaan tokkoo miti, gatii tokkollee hin qaban. Akkas like ilmi namaa warqii erga ta'ee booda warqummaa isaa kana beekuu qaba. Maalummaan ilma namaa beekamuu qaba. Ilma namaa erga tahee akka ilma namaatti dhaabatee deemuudhaaf, akka ilma namaatti yaaduudhaaf, akka ilma namaatti socho'uudhaaf, jireenya isaa guutuu jireenya koontiraataa xiqqishuu tanatti fayyadamee bakka barbaadame gahuudhaaf ilma dhugamatti ilma namaa ta'uu beekuun jalqaba. Ilma namaarraa ammoo maaltu barbaachisaa? Erga ilma namaa ta'ee componentiin na barbaachisu yookiin wanni an guuttachuu qabu maa inni jedhee haa namni xiqqoo isi yaadu yookiin ammoo point of jira miti, bakka ofiitti reflect akka godhuuf, tafakkura akka godhuuf san waan barbaanneefi jechuudha. Wanni mata duree kana kaasuun barbaachiseef. Wanni mata duree kana kaasuun baay'ee wal barbaachiseef. xaxaadha. Mata duree baay'ee wal xaxaadha jechuun sammuun baay'een asirratti invest ta'ee jira. Namoonni baay'een kallattii adda addaatiin, warra falaasfaa haa ta'uu, warra maalii haa ta'uu, ilma namaa kallattii adda addaatiin maalummaa isaanii ibsanii jiru. Warri teoloojii illee, warri amantii illee, akkuma beekamu Qura'aana keessatti illee, hadiisa keessatti illee itti dhufna. Kanaaf topicii jechuun barate har'a waa'ee gaaraa haasaa jira ilmi namaa. Gaarri biyyeedhaa miti. Gaarri biyyee. Homaa fayyadu warri yoo laaftu akkanatti jechuudha. Waa'ee lagaa haasahamaa jira. Waa'een biqiltuu wahii haasahamaa jira. Kan nyaatame, kan dhugame, waa'ee biqiltuu wahii baayoloojiin qoratee nu dhiyeessaa jira. Barataa jirra. Kaarikulamii barnootaa keessa bahamee waa'een isaa beekamaa jira. Nuti ammoo uumamni jalqabaa kun warri waan biraatuu qoratu akkamitti of qorachuu dadhabnaa, akkamitti of laaluu dadhabnaa, akkamitti of beekuu dadhabnaa? Maalummaa keenya qorachuun qaruutummaadha malee kun gowwummaa miti waan ta'eef, kanaaf topiciin kun filatame, mata dureen kun filatame jechuudha. Sirriitti barbaachisaadha jechuudha. Extreme sirriitti malee. Akkasuma immoo seensa sagantaa keenyaa keessatti fa'a sirrimatti barbaachisaadha. Akkasi dhuga. Uumama ilma namaa beekan malee, akkaataa isaa beekan malee, amaloota jira, wantoota garaagaraa Rabbiin jedhee isa ibsatu jira waan ta'eef, akkasuma saayintistoonni garaagaraas ilma namaa kana waa hedduu jedhanii ibsan waan ta'eef, nutis waan kana keessa deemnee yeroo muraasa fudhannee irraa haasa'uun dirqama. Hayyee, namoonni ilmi namaa kun karaa hedduun ibsama. Mee ilma namaa kana akkamitti ibsina? Akkuma jenne, ilma namaa ibsuudhaaf kitaabni baay'een barreeffamee jira. Sammuun baay'een invest ta'ee jira. Namni baay'een yaada garaagaraa kennee jira. Keessattuu yeroo muraasaadhaan even yeroo muraasa qofaa miti. Zamanootuma hatta dhaloota Nabi Iisaa, before Christ jedhaniin kana jechuudha. Dhaloota Nabi Iisaa dura Giriikiin keessatti filosoofaroonni baay'ee waa'ee kanaa haasa'anii jiran. Waa'ee ilma namaa. Waa'ee ilma namaa wal mormanii jiran, debate godhanii jiran. Ergasii achii boodas akkuma beekamu kitaaba keessatti illee waa'ee jira, Tooraatiin keessatti, Zabuuriin keessatti, Qur'aana keessatti illee ammoo akkasuma baay'ee ibsamee jira. Kanaaf yaadota garaagaraa jiran kanneen keessaa mee tokko yoo kaasne, materialistic point of view, qusaawii warra jedhanii kana jechuun warra waa'ee meeshaa qofa jechuun yaadota jiranii fi spiritually wantoota sirraan fudhatan, spiritually akkana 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 waan ati jettuun kan osoo hin tahin, physically jedhama kuni kanaa miti, physically amanu, waan san qaaman arguutti amanu. Yeroo baay'ee waa'ee imaanaa kana dealing godhanii warra atheistoota, warra amantii hin qabnu jedhu kanatti dhiyaatu jechuudha jarri. Akkasi jarri maal jedhan? Ilma namaa kana jechuun lafee isaa lakkaa'anii, dhiiga volume isa keessa jiru wantii jedhanii, waan adda addaa walitti qabanii, lafee isaarraa saanii haganaa hojjetamuu danda'a. Wanti kubbaayyaa haganaa hojjechuu dandeenya. Dhiiga isaarraa immoo waan akkanaa hojjechuu dandeenya jedhanii calculate godhanii, gatii isaanii saniitii fi gatii maalii sanii deebisanii, ganaa ilma namaa jechuun doolaara hagana jedhanii warri lafa kaanis jiru jechuudha. Subhaanallah. Subhaanallah. Warra akkanatti yaadu. Kunis jira. Subhaanallah, ilma namaati jechuun kana jedhanii warri jedhu jira. Laakiin garuu nuti akka musliimaatti, akka muslimootaatti, ilmi namaa kun maa inni? Rabbi subhaanahu wa ta'ala "yaa ayyuhan naas" jedha yeroo baay'ee. Ilma namaa yoo waamuu barbaade, Qur'aana irratti bakka baay'eetti Qur'aanni kun lilcaalamiina naziiran dhufuu isaa wanni confirm godhu keessaa, wanna mirkaneessu keessaa tokko haala waaminsi isaatu murteessaadha. Yaa ayyuhal bakka specifically bakkuma iimaanaa yoo barbaade malee "yaa ayyuhal laziina aamanuun" jedhu. Waan mu'mintoota yookiin musliimoota ilaallatu malee Qur'aanni "yaa ayyuhan naas" jedha. Yaa ayyuhan naas, yaa ayyuhan naas, yaa ayyuhan naas, specifically jechuudha. Kallattiidhaan "yaa ayyuhan naas" jedhee ilma namaa kana bakka guddaa Yaa ilma namaa. Yaa ilmaan namaa jedhee jechuudha. Ammallee kanarraan ammoo darbee "walaqad karramnaa banii aadam" jedha. Ilma namaa kana kaafirallee haa ta'u, muslimallee haa ta'u, abbaa fedhee haa ta'u, faajirallee haa ta'u, munaafiqa mu'minallee haa ta'u, "walaqad karramnaa" jedha. Dhugumatti ilma namaa kana, banii aadam, ilmaan aadam kana, namni ilmaan aadamii dhala jiru hin jiru har'a. Jiru. Kabajnee jirraa, ol fuudhamaadha, uumama step wayii ol fuudhamee wantii jedhe. Kanaaf manhajni islaamummaa, haalli islaamummaan itti ibse kun kabajaa isaatiin isa ibsee jira. Imaana isaatiin isa ibsee jira, keessaa deebi'ee warra amane jechuudha. Kallattii adda addaatiin isa ibsee jira. "Sanafrugu lakum ayyuha thaqalaan", jinnii fi ilma namaa walitti qabee Rabbiin akkasitti ulfaattota lameen jedhee ibsee jira suuraa Rahman keessatti jechuudha. Kanaaf uumama ulfaataadha. Akka warri kun saanii haganaa irraa hojjechuu dandeenya. Jedhee meeshaatti deebisee. Meeshaatti deebisee gatii isaa gad deebisee osoo hin tahin, uumama ulfaataadha dhugumatti. Dachii kanarratti uumama ulfaataadha. Kanaaf namni musliimaa tokko yookiin silaa osoo fikiraan ilma namaa kun osoo dandahame, fikira qur'aanaa kanatu irra mutawassita jechuudha. Waan kana ibsuu keessatti kanatu irra ol aanaadhallee, irra jiddu galeessallee. Kana caalaa ibsuu hin dandeettu. Haadha deemtee deemtee addunyaan yoo yaadonni garaagaraa mormanii mormanii deebi'anii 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 yeroo dhumatti gara imaanaa kanatti deebi'an argita, beektaa? Innaa kana. Kanaaf uumama ulfaataadha, ammallee filatamaadha. Akkasittuu. Akkasuma filatamaadha illee, maal amma laal, amma fakkeenyaaf yooma ka saayinsii waa'ee wanni kanaa yoo kaastu ta'e, yeroo haadhaa fi abbaan wal ijmaa godhan yookiin qunnamtii godhan, wantii dhiiraa kana keessatti seelii kunoo gara. Wanti itti jijjiiramuu danda'u sperm kan jedhamu kana. Sperm celliin kun 200,000,000 haga 500tti yeroo takkitti abbaa warraa irraa baha. 200,000,000 haga 500,000,000 kana keessa takkittiitu hanqaaquu haadha warraa sana argatee nama ta'a. Nama ta'a. So ati amma yookiin an jechuudha. Namoota 200,000,000 yookiin Abdisamadii 200,000 haga 500,000 keessaa ati filamte, subhaanallah. Highly selection. Subhaanallah. Wallahi jechuun ati har'a mee ilaali, ati bar dorgommii addunyaattu har'a osoo nama 5,000 wajjin dorgomtee tokkoffaa baate, "Oh, I'm selected" jetta, filame jetta. Filame jetta. Wallahi hojii wahii bahee, hojiin damooza gaarii kaffala Damooza wahii gaarii. bahee, nama 5,000tu dorgomee nama meeqa barbaada? Nama tokko. Nama tokko, tokko. Nama tokko. Tokko. Nama 5,000 keessaa ati tokko yoo baate wanni sitti argamu qallaalii miti. Kanaaf filatamaadha, subhaanallah. Ergasii ammoo uumama Rabbiin jechuun uumamni uumamtoonni biraa effectiin dhiibbaan isaan irratti ilma namaa irratti uuman xiqqaa, baay'ee xiqqaa. Amma fakkeenyaaf magaalaa kana keessatti leenci dhufee sin jeequ, qeerransi dhufee sin jeequ. Jarri kun humnaan nu caalu beeki. Arbi dhufee sin jeequ. Subhaanallah, Rabbiin quwwaa kennee fi ilma namaa kana akka magaalaa ijaaratee, fooqii ijaaratee, bakka baay'ee ijaaratee, kanarraan ammoo bakka waan hundarraa, sodaa hundarraa firii tahee akka jiraatu, yoo ofii wal sodaate malee yeroo baay'ee. Yoo ofii wal sodaate malee. Diinni guddaan ilma namaati. Ilma namaati ilma jedhama. Namaati jedhama. Ilma namaa yeroo baay'ee ilma namaa sodaata. Malee akkasitti har'a bakka bineensa na nyaata jedheen sodaata, subhaanallah. Kun Rabbiin bakka waa hedduudhaan isa kabaje. Lammaffaa ammoo aayaa amma "walaqad karramnaa banii aadama" jettuun bahararra lafarra akka deemnu isaan goone, "warazaqnaahum min axayyibaati" jedha. Waan gaggaarii irraa isa razzaqe har'a. Nyaanni ilmi namaa har'a leenci filannoo nyaataa baay'ee hin qabu. Humna qaba. Filannoo nyaataa baay'ee hin qabu. Yookaan raqa nyaata yookaan ajjeesee nyaata. Tokko ajjeesee nyaata. Kan hin dhala filannoo hin qabu. Ati har'a burgerii jettaa, maal jettaa, bayya'inati jedhanii maal, subhaanallah, filannoo baay'ee qabda. Wallahi kabajaadha kun. Na nyaata kallattii adda addaatiin Rabbiin isaaf uumee ammoo waan kana tolchuu isa barsiise. Waan kana bareechee tolchuu isa barsiisee quality kan isaa kennee isa filee jechuudha. Kanaaf kallattima kamiinuu yoo kaaste filatamaadha. Lammaffaa ammoo ka biraa, qabxiin biraa jechuudha. Ati bineensonni biraa akkuma hadiisaa fi bakka baay'ee keessatti dhufetti erga du'anii jannata azaabonni jedhamu jiru, biyyee ta'an deebi'anii. Inni namaa kun garuu kabajaadhaan ka gaarii dalagee gaarii isaatiif, ka miidhaa dalages akkasumatti miidhaan isaanii deebisa. Yaaki wanni kun baay'ee fagoo beeyta. Osoo Rabbiin Qur'aana irratti nutti himuu dhabe waa'ee akiraa kana, warrummaan silaa sammuu yaadu qoftu, namni wahii hayyuu Jarmaniitti na fakkaata. Maal jedha beektaa? Diraamaan addunyaa kanaan dhumannee jedha. Partii wahii jiraachuu qabaa jedha. Diraamaan amma nu jirru, addunyaa amma nu jiraannu kana keessatti waan laala akka waan fiilmii wahii osoo laaltu bakka wahii gahee yaadni wahii rarra'ee hafee fakkaata. Maaliifii jedhee gizee ibsu, inni waan akiraa jedhamu nama Be'ee jirre. Falasfaadha. Falasfaadha jechuudha. Maal jedhe beektaa? Yeroo miidhaan nama miidhee osoo miidhaa san astee tanatti Hin kafalatin. hin kafalatin deemaa jiru argaa jirra. Namni nama ajjeesee deemaa jira. Namni nama hatee deemaa jira. Nama miidhee deemaa jira. Partii wahii ka miidhamaan itti kaafamu, ka miidhamaan ammoo itti adabamu jiraachuu qabaa jedhe. Akkanumatti jedhe. Akkanumatti jedhe. Uumaa wanni amantii wanni irraa beeku hin jiru. Ooye. Wanni amanullee hin jiru. Amanullee hin jiru. "Alladhiina yu'minuuna bilghayb" ka Rabbiin jedhu kana, warra ammallee akiraatti imaana yaqiinaa amanan. Qur'aan waan kana hedduu gadi bu'ee dubbata. Kanaaf wanni kun beekta akkanumattuu waan namni irraa duroomuu hin dandeenye. Kanaaf ilmi namaa kun waa baay'ee qaba. Waa baay'een ibsama. Wallaahi filatamummaa isaa. Ka biraa ammoo yoo achi kaastillee hin beeku, yoo si jala kaasillee hin beeku, waa'ee guutuu ta'uu isaa. Ilmi namaa guutuudha gizee jennu, Rabbiin yeroo baay'ee rakkoon ka dhufumaa inni kufrii fi yookaan daangaa darbuun ka dhufumaa inni daangaa Rabbiin sii kenne san. Haga Rabbiin sii kenne san. Haga Rabbiin nu kenne qabna. Haa jennu ka amma filatamaadha jennee miti waa baay'ee kaasa. Bineensota baay'ee irra fooyyee qabna jennu. Fooyyee qabna. Waa baay'ee jenne. Kana jechuun ammoo nu wanni hin qabna jechuu miti. Ultimately hawaa kanarratti infinite yookiin itti fufaadha jechuu miti. Limitii qabda. Bakki itti dhaabattu qabda akka ilma namaatti jechuudha. Umrii sii kenname jira. Humna sii kenname jira. Bakka wantoonni humnoonni kunniin fuudhanii gara wahii si fidu, gara wahii si geessu, humnoonni kun kama rabbiitii jechuudha subhaanahu wa ta'ala. Qadarri, ajalli, maaliin kun nuu oli jechuudha. Kunniin hunduu nuu oli. Kanaaf limitii qaba akkasumatti. Garuu guutuudha still. Ammallee guutuudha. Guutuudha gisee jennu uumama ilma namaatiin, ilma namaa tahuu isaatiin guutuudha. Waan ilma namaa irraa eeggamu لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Ilma namaa kana dhugumatti dhaabbii gaarii irratti uumnee jirraa jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala jechuun yoo deemu ka bareedu, yoo dubbatu ka bareedu, yoo haasa'u ka wal fahamu jechuun yaada baay'ee ka wal jijjiiruu danda'u. Yaada isaa ka jijjiiru ammoo yaadallee ka jijjiiru. Ka gadda gammachuutti, gammachuu gaddatti jechuun adda baasee beekuu ka danda'u. Nama beekuu fi nama hin beekne ka adda baasee jechuun waa baay'ee jira ka subhaanallah. Innaa kanaaf kana yoo ilaaltu Guutuu. guutuudha jetta. Sadarkaa ilma namummaa isaatti guutuudha. Sadarkaa ilma namummaa isaatti. Ilma namummaa isaatti achi hin caalu jechuudha. Hayyee, guutuu ta'uu isaa isinii kaasuuf ture. Guutuudha jedhamallee kan jedhamu isinii kaasuuf ture, isinuu kaastanii deebistanii jirtanii. Mee fakkeenyaaf ilmi namaa jabaas jedhama. Akkuma amma guutuudha jedhamu san jabaas jedhama. Bagariitti ammoo waan garii yoo ilaalan ammoo laafaas jedhama. Subhaanallah. Jabaas laafaas, mee kana akkamitti wal bira qabnee ilaaluu dandeenya? Amma beekaa, Rabbi subhaanahu wa ta'ala quality lamii kana nu keessa kaa'e. At the same time jabaa taata, laafaallee taata subhaanallah. Kun waan namni Rabbiin ilma namaatii kenne. Gaaf tokko namni wahii kitaaba wahii irratti nama wahii akka malee deema beekaa, boonaa ta'e akka malee jechuudha. Deemsa badde. Deemsa badee jaldeessi jedhama beekaa. Uumama Rabbiin nama tolchaa. Deemsa abbattu. Jaldeessi deemu argite akkana jedha. Nama akkasitti deemu argee jennaan, "Sila maal taate yaa Abaa Abdallah?" jedhee. "أما عرفتني?" "Sila nan beekne ani ibaluu ilma ibaluu," jedheen namichi beektaa. "Asi beekee jira. Bakka jidduu keetiitti shintibeetii baattee deemtaa. Borammoo duutee qabrii seenta. Qabrii seentee jiifatuun qaziraa taata. Bakka raqa darbamu taata." Waa baay'ee jedheen jechuudha subhaanallah akkasitti. Jechuun waan inni dagate. Waan inni dagate isa yaadachiise. Innaa jabaa gisee jettu wantoota baay'ee Kalaafaa isa godhu agartaa. Kalaafaa isa godhu argita. Jabaa yoo jettus. Jabaa yoo jettus. Akkasuma. Bakka wannummaan kun boombii xiqqishuu uumee yeroo magaalaa guutuu balleessu argita. Bakka wantoonni quality isaa Rabbiin kenneef jechuudha. Lachinuu quality Rabbi irraa isaa kennan. Isaa kenne. Laafaa gisee jettu ammoo xiqquma osoo nama jechuun osoo wanni wahiillee iddoo yeruma san du'uu dandeessu. Yeruma san, subhaanallah. Yeruma san. Kanaaf wanna kana beekuun laafina keellee jabina keellee beektee bakka isaa malu goote. Kana wanni amma wanni imaanni barbaachisuufillee, wanni amantiin barbaachisuufillee, yeroo baay'ee wanni Qur'aanni irratti xiyyeeffatullee kana. Bakka isaaf barbaachisu ilmi namaa akka qabaatu. Akka hin boonne. Akka ofillee gadi hin buusne. في أحسن تقويم. في أحسن ولا تمش في الأرض مرحا. مرحا. Bakka boonaan deemi. Ati gaara taatee. Bakka jechuun Qur'aan akkas akkas jedha. Balance godhu. Akkana jedhellee gadi dhahaa. Akka wanni jedhellee ol kaasaa. متوسط akka ta'u. Jiddugala irratti waan Rabbiin ilma namaa kanaa qoodeen, waan Rabbiin ilma namaa kanaa kenneen akka jiraatu barbaadameeti. Kanaaf kun quality Rabbiin ilma namaatii. Jabinnis laafinnis jechuudha. Jabinnis laafinnis. Akkasuma ilmi namaa waan baay'ee jedhama. Hagana qofatti hin dhaabatu. Jabaas jennee laafaas jennee kaasneera. Kunniin lachinuu kennama Rabbiin isaa kennedha. Side lachuu kennamuma Rabbiiti. Akkasuma immoo guutuudhaas hanquudhaas waan jedhu haasaa turre. Amma immoo kabajamaadhas jedha ilmi namaa. Akkasuma immoo kabajamaadha jechuu birattillee hanqataadhallee jedha. Hanqinallee qaba. Akka addatti irratti naa kaastan barbaada malee haasaa amma dura haasaa turre irratti waan kanneen maraa kaastanii jirta. Kabajamaas hanqataas jedhama, akkasuma waa dagataadhas jedhama. Subhaanallah. Kabajaa jechuun kabajaan jalqabaa iimaana. Rabbi subhaanahu wa ta'ala yarfa illaahu alladhiina aamanuu minkum wallaziina utul ilma darajaati. Rabbii warra amane hundaa wal fuudhe. Ilma namaa erga jenne, yaa ayyuhannaas jedhee ilma namaatiin ilma namummaa isaa dubbatee, ergasii warra iimaana, warra iimaana kenname fi ergasii warra beekumsa qabu ammoo warra iimaana qabu keessaa akkasitti wal fuudhe, sadarkaan isaa akkasuma deemaa jechuudha. Kabajamaadha yoo iimaan ka amanu ta'e, gaarii yoo ka hojjetu ta'e, yoo waan Rabbiin isaaf kennee fi itti ajaje yoo ka hojjetu ta'e kabajamaa. Hattaa jedhan bar, yoo ka tolee ka dalagee waan gaarii dalagee ka jedhu taate, warra kheyrun minal malaa'ikaa jedhutu jira. Malaa'ikaa irra caala. Irra caala. Kanaaf Rabbiin usjuduu li Aadama jedhanii miti. Usjuduu li Aadama. Na kuni ilmi namaa yoo ka tolu ta'e, shahwaa qabaachuu wajjin, fedhii qabaachuu wajjin, challenge isatti jiru kanaa wajjin yoo kana injifatee ka jedhu taate, homaa shakkiyyuu hin qabu caalaa isaa ta'uun. Ammallee ammoo bahaa'imaa gadii jedha yoo fedhii isaa jala gadi deemu ta'e. Yoo ammallee jechuun amala bahaa'imummaallee, amala bineensummaallee, amala malaa'ikaallee qaba jedhanii ilmi namaa kun beektaa? Jechuun ilma namaa irraa amala bineensummaa warra qabantu jira. Ka waan itti qaban dhufan mara fudhachuu, nyaachuu, like akkuma leenci godhu jechuudha. Koole jiru. Ka amala bahaa'imummaa qabantu jiru. Bahaa'im nama fedhii isaa malee Takka. yoo beela hin dheedaa. Hundeeta. Yoo fedhiin sitti argame faara saallaatti dhaqee fedhii isaa hin bayaa. Wanti tokko limitiin hin jiru jechuudha. Kanaaf sanirrallee achii gadillee bu'uu hin danda'a. Ilmi namaa yoo amma haala bahaa'imaa yookiin ammoo haala beeyladaallee amala san yoo hordofu taate, sanii gad ta'uu danda'a. Maaliif? Sammuu kana qabatee, waan jennuu fi waan jajjaboo kana qabatee sanii gaditti yoo ka argitu taate, bar baay'ee tuffattaa. Baay'ee tuffata dhugaa. Baay'ee tuffattaa nama digirii qabu tokko yookiin ammoo nama sheeka guddaa yookiin ammoo nama hawaasa biratti namni kun silaa achitti hin argamu jettee yaaddu tokko Yoo agarte. yoo bakka wayiitti argitu taate, gatiin ati nama kaaniif kennituu fi isaaf kennitu tokko miti. Tokko miti. Ilaalcha ati ittiin ilaaltu illee Hin tokko. bu'a. Kanaaf sun akkasi. Yoo akkas ka ta'u taate kabajamaadha. Yoo akkas ka ta'u taate ammoo gadi bu'aadha. Gadi bu'aan isaa gadi hin jiru, subhaanallah. Kanaaf wanni fuulduratti isa eeggatullee, hisaabni, azaabni, wanni jedhamu kun waan baay'ee nama gadi buusu. Akka malee bakka salphinnaati azaabni har'a argite. Bakka salphinnaati. Bakka dheebuuti. Bakka cinqiiti. Kanaaf namni achi seenu bar akka beeyladaan achi hin seenan jennee miti, sanii gadi jechuudha. Namni qixaatii san keessa seenu, namni adabbii san keessa seenu sanii gadi. Ammallee dagataadha jette. Dhugumaan dagataa, subhaanallah. Yoo warri saayikoloojii daguun wanni qaballee jedha. Dagachuun mataan isaa ni'imaadha baazawee. Ni'ima mataan isaa, amma fakkeenyaaf osoo makiinaa. Waa dagachuun. Eegaa, amma fakkeenyaaf osoo firri dhihoon sirraa du'e. Namni firri dhihoon sun sirraa du'e osoo dagachuu dhabde jireenya hin qabdu. Hin qabdu. Hin jiraattu. Subhaanallah. Sabriin akkuma jirutti tahee Akkuma jirutti daguun ammoo si gargaara sabrii si irratti. Gargaara. Sabriin bakka guddaa qaba, beekamaadha. Garuu dagachuun wanni Rabbiin ilma namaatii kenne hundi faayidaa qaba. Ammallee akkasuma ammoo ilmi namaa kun yaada jijjiira. Daguun isaa ta'u osoo hin dagatin, subhaanallah. Hattaa Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam yaa muqallibal quluub sabbit qalbii alaa diinik jedha. Bakka ulfaata yoo saniin hin gargaaramin sabaan illee ulfaattuudha. Kanaaf boonuun hin barbaachisu. Haqiiqaa jechuun wannummaan jalqabumaa iimaanni nama keessaa baasuu qabu. Amraada qalbii ka akka booninsaa, ofitti raajeffamu, ujbii kana jechuudha. An nama akkanaati, nama akkana salaatu, nama akkanatti wantii jedhu, nama akkana soomu, nama akkana leelii dhaabatu jettee boonuun wanni badiiti. Jalqabumaa balbala badiiti. Maal jedhama, gaafa wahii namni wahii, namni saalihni wahii ilma isaa wajjin hidhame. Hidhamee jennaan leelii salaataa, ilmi isaallee ka'ee wajjin salaata. Hidhamtoonni martuu hin rafan. Jennaaniin yaa abii jedheen. Yaa abbaa kiyya, siri namni tokko Rabbiif jedheen dhaabatu jedheen. Jennaan abbaan ergasii yaa ilma kiyya jedheen. Wallaahi kana jechuurra osoo raftee sii wayya jedheen akka jara kanaatti. Ati leelii kaatee dhaabachuun, ati leelii kaatee dhaabachuun salaatuun jara akka tuffattuuf carraa siin kennu. Kanaaf akkasi jechuun Akkasitti ati ofii salaattee jara tuffachuurra salaanni kun sitti hafee. Salaanni sun sitti hafee rafuu Jarma wayya. walii rafuu. Wallaahi. Akkasi, kanaaf yeroo baay'ee akkasitti wanni islaamummaan. Wanni kanaan loluuf kanaaf ilma namaa balance godhuuf kallattii hundaanii jechuudha. Kanaaf akkasi baay'ee yaada jijjiira walumaa galatti. Yaadni isaa dhaabbataa miti, kanaafuu guutuu miti jechuudha. Bar kana jechuun hin dagatte jechuun ati guutuu miti jechuudha. Amma even Asumatti guutuu ta'a. Asumatti guutuu miti. Dogongortaa maal jettaa, dogongoraan keessa sirreeffachaa ooltaa. Hir'uu jechuun, subhaanallah. Hir'inni ilma namaa guutummaallee akkuma mul'atu. Ilmi namaa afaan Arabiitiin annaas yookaan ammoo yaa ayyuhannaas Rabbi waamame. Waamichummaan yookaan ammoo jechummaan tunu hundeen isii jecha daguu jedhurraa dhuftee ka jiran. Akkasi garuu daguun faayidaa qabaachuu wajjin jechuudha. Faayidaa qabaachuu waliin. Subhaanallah. Sagantaan inshaallah duratti bal'inaan itti fufaa, ammaaf ammoo sagantaa waa'ee ilma namarra kaasin xumuruuf deemaa jirra. Gaaffii baay'ee miti, kana hafe waan muraasa qofa. Obsaan akka nu dhageeffattan isin jedha daawwattootaani. Ilmi namaa uumamtoota keessaa, wantoota Rabbiin uume keessa uumama mirgi isaa isaa eegamee jedhama. Har'aan tanaa wanni aqiidaa ol hin jiru, wanni imaanaa ol hin jiru. Faman shaa'a falyu'min waman shaa'a falyakfur Rabbiin hattaa topic kanarratti ilma namaatiif bilisummaa kenneef. Wallahi jechuun bilisummaan kana caalullee jira natti hin fakkaatu. Rabbiin hattaa topic imaanaa, topic aqiidaa fi isatti amanuu fi isatti kafaruu irratti ilma namaatiif mirga kenne. Kana caalaa mirgi guddaan jira. Ati bara har'a bakka hin jiraa miti, daa'ima qabda haa jennu, daa'ima qabdu kana keessatti uffata itti baaftee, maal jettee, waa baay'ee itti baaftee, feetuun arrabsi, feetuun dhiisin hin jettaani? Hin jettu wallahi. Hin jedhu, namnummaan kamuu hin jedhu. Si ajjeeseeraan ilmi namaa kun jecha osoo ta'e. Subhaanallah. Rabbiin garuu feetu amanii feetu. Waan mara sii guute. Ee wallahi. Na waan qixaatii jiru himuudhaan, adabbii jiru himuudhaan, yoo amante ammoo badhaasa jiru himuu wajjin jechuudha. Bifa isaa galuu danda'u Rabbiin itti hime, yoo feete aman. Yoo feete kafari jedhe. Yoo feete kafari jedhe, subhaanallah. Kana caalaa mirgi hin jiru. Wallaahi mirgummaan kana caalaatti dubbattu illee hin jiru. Har'aan bar namni waan akkasii godhuu dadhabe dhiisiitii, waan silaa mirga hin qabne irratti namni wal ajjeesaa jira. Akkam akka ani yaadutti yaaduu dhabde. Waan ani jedhe akkamitti karaa ani baase akkamitti deemuu dhabde. Anaa ol namni hin jiru. Ashadda minnaa quwwaa warra jedhantu jira bakka, eenyutu nu olii. Eenyutu nu olii. Eenyutu nu olii. Eenyutu nu ol humna qaba. Kanaafuu akka nu jennetu ta'a. Akkamitti akkas naan jette? Akkasitti akkam naan jettan jettee, badummaan ilma namaa akkasi. Kanaaf wanni tokko beektaa, seenaa tokko jira. Ilmi namaa kun jechuun baay'ee uumama badaadha, subhaanallah. Rabbiin akkanumatti mirga isaa kennuu wajjin inni bada'amu. Wanni wahiiti beektaa, yeroo waraana addunyaa lammaffaa jedhan, wanni Raashiyaa, loltuun Raashiyaa wahii warra Hitler, warra Jarmaniitiin booji'an. Booji'amanii tokkotu yaadannoo irratti seenaa kana kaa'e. Jechuun ilmi namaa kun badaa ta'uu isaa jechuudha. Keessattuu Yahuudonni. Yahuudonni uummata abaarsaatii beektaa. Jennaani maal jedhee kaayaa, warri Hitler, warri Naazii boolla akka qonnu nu ajaje jedhe. Warra Raashiyaa warra booji'an kana boolla qochisiisan. Boolla qochisiisanii gisee jedhan, jama'aa warra Yahudotaa tokko fidanii erga boolla xumurree keessa seensisanii biyya itti haraanu jedhan jedhe. Ilaala, seenaa kana dhaga'uu mala. Jennaan hin didan jarri. Seenuu didan. Lakki, Yahudonni seente malee kaa maal godhan? Dirqama kaa hidhamanii jiran jarri. Yeroo. Biyya itti raraa jennaan itti raruu didan. Warri Raashiyaa kun subhaanallah goon waan akkanaa jedhan. Jarri waan qotteef illee hin beektan warra. Jennaani. Qotaa jennaan sumaa qotan malee waan hin beekan. Waan maaliif akka qotame hin beekne. Ergasii amma Yahudota yaasee namichi warra Raashiyaa kana seensisee Yahudotaan itti haraa jedhe. Yahudonni wal dorgomanii biyyee nutti haruu jalqaban jedhe. Kama jarri didde bar. Gisee biyyeen kokkee nu geette nurraa dhoorke jedhe. Amma achii nu baasanii, isaan isinillee ajjeesuun barbaadu, maal jechuun barbaadu, garuu Yahudonni maal akka taate akka barattan barbaadee jedhee jedhe. Hayyuun namichi Jarman kun, warri Jarman maaliif Yahudota akka ajjeefnu? Maaliif Yahudota akka finnu? Maaliif akka finnu? Ilma namaa badaa tahuu argisiisuudha. Isin argisiisuu barbaanneeti malee isin ajjeesuu hin barbaanne. Kanaaf ilmi namaa kun badaa, subhaanallah, keessattuu Yahudonni mallattoo badiiti. Yeroo baay'ee Qur'aana irratti waa'een Banii Israa'el ka'e jedhama. Garuu kaka'u yeroo baay'ee badii wal qabatee qaba. Badii wal qabatee qaba. Dinnaadhaan wal qabateedha. Nabiyyoota ajjeesuudhaan Gaafii hin taane gaafachuu. Gaafii baay'isuudhaan ka'a. Sa'a takkitti Rabbiin qalaa jedhanii suuraa Baqaraa irratti. Muusaa amma deebi'anii gaafatan. Bifa Innal gaafatanii. baqara tashaabaha alaynaa, nutti wal fakkaatti, bifa gaafatanii, subhaanallah. Akkas ilmi namaa wal xaxaa. Wal xaxaa. Wallahi wal xaxaa. Kanarratti illee ammoo Ibn Hayyoon Muslimaan illee kitaaba barreesse. Inna al-insaanu zaalika al-majhuul. Ilma namaa jechuun isa hin beekamne sanii jedhanii warri barreessan jiru. Innaa topicii bal'aa. Topicii bal'aadha. Wallahi mormii baay'ee illee waan kaasu. Akkas alaa kulli haaliin garuu wanni guddaan, wanni inni irraa hir'atin, wanni daballee hin qabne maa inni akka Qur'aanni isa itti ibsisan. Karaa maraanuu isa ibsa Rabbiin. Subhaanallah. Sun daballee hin qabu, hir'ina hin qabu. Walumaa galatti ilmi namaa mirgi isaa eegamaadha jechuudha. Uumama jiran keessa. Beekama. Baay'ee. Over. Over. Subhaanallah. Walumaa galatti jedhee kaaheen dhumarratti, walumaa galatti haasaa hagammaa haasofne keessatti, waan ilma namaa haasofne keessatti, deebii arganne keessatti illee ilmi namaa kun uumamni isaa uumama wal xaxaadha jennee golabuu hin dandeenya. Wantoota baay'ee yoo xiinxallitu wal xaxaa. Uumamni isaa "wa fi anfusikum afalaa tubsiruun" jechuun barnoota amma addunyaa keessaa wanni fi miti, waan doktora ta'eef osoo hin ta'in ofitti deebi'ee akka hin jenne, Imaam Shaafiin jecha kana qabu. Irra guddaan ilmii duniyaa ilmii fayyaati yookiin doktorummaatii jedhan. Irra guddoon ammoo ilmii diinii fiqhiidhaa jedhan. Waan nama dhibe mara namni achitti addaan baafata. Achitti addaan baafata. Lola isatu araarsa. Wantoota amma sila dhaalaa maalii wal qabatan kana Isatu bayaansa. ilmii fiqhiitiin adda Isatu baasta. addaan baasta. Ilmii guddaadha jechuudha. Maaliif kunniin akka kaanii reasoningiin barbaadu beektaa? Aqiidaa yoo jettu taate direct Qur'aana irraa Hadiisa. hadiisa sahiha Akkuma inni irraa jirutti. qadda'ama waan ta'eef ciqiciqii hin qabu, dhibdee hin qabu. Akkasi jechuun saniin yoo ilaalte ilmi namaa kun fayyama kanaan yoo ilaallu ta'e, wanni inni amma fakkeenyaaf anatomy waan jedhamu jira, fiizooloojii waan jedhamu jira, ka waa'ee faayidaa qaamotaa kanneen qoratu. Kanniinuma qo'achuun akkasitti ulfaatu waa wahii beeku amma speciality jira, sub speciality jira. Kukkutanii namni akkasitti beekumsaaf akka ta'utti ta'eeti malee baay'ee guddaa. Bal'aadha. Bal'aa, subhaanallah. Waa baay'ee wal xaxaadha. Sammuu kan kee qofa neuronii biliyoonota, miliyoonaa miti. Biliyoonota 100 ol. Biliyoonota 100 oltu jiru. Kanaaf wal xaxaa wanni isaa. Wal xaxaadha. Laakiin garuu uumamni isaa wal xaxaa ta'uun, akkanatti guddaa ta'uun isaa fi keessi isaa akkanatti fagoo raqiiqii jedhan san ta'uun waan dandeettii, waan cimina isaa irratti argisiisu caalaa waan dandeettii Rabbii keenyaa argisiisu, subhaanahu wa ta'ala. Subhaanallah. Wallahi waan dandeettii Rabbii keenyaa mirkaneessu, Rabbiin dandahaa ta'uu, uumaa ta'uu, waan fedhe waan isaan malee bakka, waan barbaade bakka isaan male kaahuu ka danda'u ta'uu argisiisudha. Ka ittiin argisiistu malee ati bara ani neuronii sammuu kiyya keessa jiru arguu hin danda'u. Arguu. Ati illee arguu hin dandeessu. Kanaaf kun cimina keenya caalaa cimina Rabbii keenyaa argisiisa. Kanaaf wal xaxaadhallee, uumamni isaa wal xaxaadha haa jennu malee, wanna isaaf gahu beekuu irratti, wanna isaaf ta'u beekuu irratti, karaa isaaf tahuu fi waan isa baasu beekuu irratti Rabbiin waan ibsa godheef akkasitti waan ulfaataa miti jennee xumurre kana. Kanaan xumurraa jechuudha. Maashaa Allah, turtii bareedaa taasifne. Daqiiqaa muraasa yookaan ammoo sa'aatii muraasa keessatti waan bal'aa keessa deemnee ilaallee jirra. Keessattuu waa'ee uumama ilma namaatiin wal qabatee jechuudha. Inshaa Allah takka jennee jalqabnee jirra sagantaa keenya. Sagantaan keenya kan itti aanu at-tarbiyaa yookaan ammoo guddisa ilmaanii. Ilmaanii jennee Asitti amma wanni dabaluu barbaanne, wanni sagantaa kana mata duree kana dursinee jalqabneef, akkuma jalqaba irratti kaasne, ilmi namaa kun ilma namaa erga ta'ee, uumamni kun akkuma jenne uumama salphaa miti, karaan irra deemu jiraachuu qaba, ka'umsa qabaa, gahumsa qaba. Fuuldura hawaasaa keenyaa murteessuu keessatti tarbiyaa irratti hojjechuun dirqama. Warri akka gaariitti tarbiyaa godhamee, warri akka gaariitti guddifamee, addunyaa jijjiiree nu duratti addunyaa gaarii nutti kenne warri salafoonni kenne. Nullee ammoo addunyaa gaarii fi bakka gaarii, waan gaarii, yaada gaarii dabarsuudhaaf ifaajeetu nurraa eegama. Ifaajeen sun ammoo ijoollee irratti hojjetama jechuudha. Kanaaf dursa kanaatti ilmi namaa kun uumama guddaa tahuu, uumama qisaasahuu hin qabne tahuu, uumama bakki guddaan isaa maluu fi fatanaan guddaan fuulduratti isa eeggatu waan ta'eef qophaa'ummaa isa barbaachisaa yaada jedhamuuf barbaachiseeti jechuudha sagantaan kun karaa akkanatti waa'ee ilma namaa keessaa bahuun barbaachiseef jechuudha. Maashaa Allah. Barbaachisummaa sagantaas bal'inaan kaastanii jirtanii. Kanumaan wal qabatee namoonni yookaan ammoo daawwattoonni yookaan namni kamiyyuu taanaan sagantaa Zaad Podcast yookaan ammoo dhimma waa'ee tarbiyaa kanaa waliin wal qabate sagantaan kun yoo isa gahe uummata bal'aa biraan akka gahu, hawaasa biraan akka gahu, namni fayyadamaa ta'a malee namni waan isa hin fayyadne iyyuu hedduu ilaala. Waan yeroo ittiin dabarsu jedheetumaan sa'aatii qabate akka waan taa'eetti waa hedduu fayyadama waan ta'eef, mee kanallee biraan gahamee kanarraallee fayyadamaa akka ta'uuf hawaasaan walii daddabarsa yookaan share akka walii godhaniif dhaamsa. Hawaasni keenya beekamaadha. Bara social media kana keessatti, bara miidiyaa hawaasaa kana keessatti namni bar siree isaa keessa taa'ee jeeqamaa jira wallahi. Jechuun bakka ciisurra private bar bakki sun dur zamana social media dura, bara social media dura namni yoo algaa isaarra gahe, Bakka ciisichaa ofii gahe. Bakki ciisichaa ofii yoo gahe wanni isa jeequ baay'ee hin jiru. Har'a ammoo bakka gola ciisichaa kan kee keessa teettee Ameerikaa jirta, Chaayinaa jirta, Yurooppii jirta, bakka hedduu jirtaa jechuudha. Kana keessatti yeroo ofii keeyrii irratti dabarsuun, yeroo ofii keeyriidhaan qabuun qaruutummaa hamaadha. Wallahi investimentii guddaadha. Kanaaf namni keeyrii takkatti ajaje, zamanni kun beektaa hamtuudhaafis keeyriidhaafis baay'ee laafaadha. Baay'ee. Yeroon amma keessa jirru kun dur da'waa godhuudhaaf masgiida dhaquu qabda xiqqaatee xiqqaatu yoo da'waa godha jette. Har'a mana kan keetiitti da'waa goota. Kuni wanti dur haraama dalaguudhaaf bakka hojii dhaqxe har'a mana kan kee keessatti haraama dalaguu. Kanaafuu adjustmentii guddaatu nu barbaachisa as keessatti. Kanaaf namni akkuma reefuu haasoyne yoo har'atti ammatti illee ilaaluu kan qophaa'ummaa kan dhabdu taate nama wahii waan fayyaduuf share godhi, qoodi. Qoodiif. Wallahi alla beektaa namni ati qoodduuf sun si caalaa irraa fayyadamuu danda'a waan ta'eef namni keeyriitti ajaje akkuma waan dalageeti jedha Akkuma waan Rasuulli dalageetti sallallahu alaihi wasallam. Kanaafuu share waan sakandii micro sakandii akkasitti hin fudhanne takkitti quba kan kee kan Rabbiin sii kenne yoo kagattuu itu taate da'waa gootee jirtaa jechuudha. Kanaaf Rabbiin nu maraafuu ikhlaasa haa kennu. Dalagaa gaarii kana kan itti fuftu ka hawaasa fayyaddu haa taasisu. Kanaafuu hawaasa keenya waliin qooduudhaan, waliin gahuudhaan keeyrii kana daddabarsaa jenna. Kun Dhaamsa bal'aadha. Ishi, haa. Hayyee. Nus nama dubbatee fayyadamu akkasuma isaanis nama dhaggeeffatee fayyadamu Rabbi haa taasisu nu marayyuu. Sagantaa keenya guyyaa har'aa asuma irratti dhaabna. Torbaan sagantaa guddisa ilmaanii jedhuun haga walitti deebinutti turtii gaarii isiniin jedha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah. Geessine. Zaad Podcast. Zaad.